Madaa sun ture qoruuf tisiisa nyaattee kaastu tuqxee haatee horfitee foonsaa badheetti baastu ofirraa dhowwuu wayya callisanii ilaaluurra madaa dhokfachuu caala boodattiin hiraaruurra. Gaafa huruun tumattu bukkee labdee naannoftee miilaan gogaatte jechuun mataa keessa dhokfattee danuusaa sitti tola ni mi'aawa ni hooqxa ija kee dunuunfattee qeensaan ofirraa soqxa. Utuma hooqxuu kan goges folloksita bukkee deemuu dhowwiteet walakkaasaa galchita. Jalqaba tokko dhufa achi garee uummatu gurmuudhaan girrisanii dabareensi tumatu. Ariitus hin fagaatanii huyyisanii dacha'u si nyaachuuf wal ijaaranii cinaadhuma kee naanna'u. Harkuma kee affeertee dhiiga kee dhangalaasta kan gogsachuun sii malu haaromsitee malaasta. Silaa bantee saaqxee fi nyaachuudhaaf akka tolu garmaamuun utaalanii irra fiiguun wal lolu. Gadhiistee jala qabdee mi'aawiyyuu durrisaa dhukkubbiin inni boodaa imimmaan si buusisaa. Bakka kosiif xuraawaa bakka namaaf ajaawaa bakka funyaan cuqqaalu bakka raammoon utaalu jireenya ishiituu beektuu maal shi ilaaltee amantaa. Ulaa dhiphoo keessanaaf cufaa guddaa maabanta. Sosobbaan miliqfamtee sittiin fakkaatiin gaarii sirraa of sooruuf kaatti adda baafadhuu bari. Ulfaataa foon keessanaa akka baalaa salphifti si nyaattee si qorqitee lafee kee qofan bisti. Kanaaf tisiisaa karaan baniin tolchiitii of eeggadhu miliqxee akkan seennes madaa moofaan xaxadhu. Tisiisni badduudha karaa dhuftuun beekanii horfa ishiisan miliquuf cichaan yoo of eeganii.